Dhaamsi nuti qabnu har'aan tana dhaamsa guddaadha. Dhimma Islaamaa jechuun waan laaftuudhaa miti. Caayaa ummata Islaamaa jechuudha. Caayaa ummata Islaamaa. Caayaa amantii Islaamummaadhaa jechuudha. Sheeyni reefuun tana wanni isaan nuun jedhan, sheeyni sheenya Shee Aliyyiin, amantii Islaamaa tana Rabbiitu maqaa isiidhaa baasee. Ummata amantaa tana hordofuufillee Rabbiin maqaa baasee, maqaa lamaan kanaan alatti kan Islaamummaa waamnu Islaamummaa qofa. Kan Muslimoota nama amantaa tana hordofuu yaamnu Muslimummaa qofa waan taheef, kan kanaan maletti dhufan bifaa jechaati jira sheeyni damiira hoggaaniif ichi deebisu. Bifa Ahlusunnati wal Jama'aa waliin jennu ittiin bifeeyfamuufaadha, sunnaa saniin bifeeyfamuufaadha. Kanneen kana malee hafanis bifa waan ta'eef, ittiin if waamuu fi ittiin if moggaasisuun dilas waan itti nama dirquu fi waan ittiin hin qabatanii alaamaa godhatanii yoo'aahuu akka ishaaraadhaa tokko godhatanii biyyaan jeeqan hin qabduu jechuudha nama agarsiifti jechuudha. Obboleeyyan Islaamaa, manni marii dhimma Islaamaa bara 1963 irraa kaasee bara 1967tti wareegama hidhaadhaatii fi lubbuu kafalchiisee, bara 1968tti maqaa kana moggaafatee biyyattii tana keessatti hoggaa gad dhaabbatu, namni biyya tana keessatti wareegama barbaachisaa ta'e waan kana kafale ulamaa Harargeedhaatii. Sanirraa tokko Rabbi rahmata haa godhuu fi Shee Aadam Tuulaadhaati. Kan lammaffaadha sheekuma ammaan tana ziyaaraa isaa dhufne kana, Shee Aliyyii Fal'aanaatii fi sheeka keenya guddaa Shee Abdulaxiif faadha. Kanneen kabiraa kaafamne. Manni marii kuni jidduudhaan miliqeeti haala ittiin bulmaata biyyattiidhaa keessatti ummata Islaamaa harkaa bahee, ulamaa harkaa bahee, qaama biraa bira seenee dhimma Islaamaa kan duraan ja'amu san dhimma Islaamaatti jijjiiramaa ture. Biyya tana keessatti ulamaa'aa dhimuudhaa fi ulamaa'aa biyyaa baasuu, ulamaa'aa hidhaan hidhuu, ulamaa'aa ugguruu ture. Barattoota Islaamaa warra akka keessanii kana kallattiirraa baasanii karaa biraa qabsiisaadhaa seenaan taane biyya tana keessatti dalagamaa kan ture yeroonii fi inni biyyarraa yoo'ahuu kallattiirraa bahe sani. Yeroo san keessattis ulamaa'onni hundeessitoonni dhaaba kanaa odoo abdiin murin akkuma barbaachisaa ta'etti wareegama barbaachisaa ta'etti kafalaadha. Hanga manni mariidhaa kun ulamaa'aa harka deebi'ee jalarraa hamma gubbaadhaatti ulamaa'aadhaan hogganamaadha jiru kanatti, warreen wareegama itti kafale ammallee ummatuma ulamaa'otaa kanaa fi du'aatota keenyaa jechuudha. Kanaaf manni mariidhaa mana marii dhimma Islaamaa tahee ammaan tana ulamaa'aadhaaf caayaa tahaa jira, xullaabaaf kophee tahaati jira jechuudha. Manni marii kun kophee teessan tahee isin tajaajilaa jira. Ni qeebaltan moo hin qeebaltan isiniin jenna? Mee warri ni qeeballa jettan takbiirtaa takkaan nu garsiisa. Manni marii dhimma Islaamaa wanni inni bulchu hawaasa Muslimaati bulcha. Barnoota Islaamaati bulcha. Qabeenya Islaamaati bulcha. Masjida irraan kaasee hamma madarasaadhaatti. Majlisa ilmii irraan kaasee xullaabaan hamma ulamaa'otaatti kanaafi tajaajila kannaa jechuudha. Namni tokko eega majlisa dhaabe nama shanii fi jaharraa hamma 506tti, hamma 5006 fi sanii oliitti eega majlisaan dhaaba jee, ilmiin qaraasisa je'ee gad taa'e, xiqqaatee halaqaa Qur'aanaa tan harfii Qur'aanaa galgala masjiidatti namatti himtuus taanaan dhuunfaarraa achi baheeti jira. Dhuunfaarraa achi baheeti jira. Dhuunfaan ja'ama. Galaa bobbaan isaa, teessumti isaa, baruu fi barsiisuun isaa dhuunfaan ja'amtu jechuudha. Maal ja'ama? Amantii Islaamaa ja'ama. Dhaabbata kanaa ni hogganama. Maazilnaa natasharrafu bimajaalis ilmi wal ulamaa, bal natafaakharu bihi. Biyya tana keessatti wallaahi nuti ulamaadhaan dhaadachuudhaa fi ulama'aan boonuu, ulama'aa lakkaawwachuu fi himachuu, majaalisa ilmiidhaa hordofuu fi toohachuudhaa fi ittiniin dhaadachuu fi ittiniin himachuu fi ittiin kabajamuu fi ittiin kabajuurraa haga ammaatti biyyattiin tun baallii isiidhaa gadi hin lakkifne. Biyyattiin tun hoggaaniif hin jiru baatii Itoophiyaadhaa tun. Biitti baha Itoophiyaadhaa tun baalli isiidhaa ammallee qabattee deemaanii jirti. Sheekota keenya Rabbi umrii nu keessatti haa dheereysu, baalli baruu fi barsiisuu amantaa Islaamaa tan sunnaa Rasuulaatii wajjiin wal qabattu alayhi salaatu wassalaam mee xullaabni itti fufsiifneeti ammallee biyya tana dhaadannaa isiidhaa hamma sadarkaa maayyiidhaatti oofna warri jettan mee harka baasaa. Allahu Akbar. Qophiidhaa miti. Kanumaaf obboleeyyan kiyya kan barattootaa, ilmaan kiyya kan dhiiraa fi dhalaadhaa. Dhaamsi guddaan inni isinii qabu. Ilmiin aadaaba qabdi. Aadaaba ilmiidhaa barachuudhaatiitu ilmii barachuu dura. Ulama'aarraa wanni akkaan fudhattan aadaaba yoo'aawu naamusa ilmiidhaa ta'uudha qaba. Naamusa ilmii kana keessatti sadarkaa kabaja rabbummaadhaa fi rabbiidhaaf rabbummaa isaatiif kennuudhaa jira. Tan ergamaa isaatii kennuudhaa jira. Tan ulamaa'otaatiif kennuudhaa jira. Tan haadhaa abbaadhaa kennuudhaa jira. Tan obboleessi isin wal jidduutti walii kennuudhaa jira. Yoonii fi naamusa san hin baranne ilmiin barattanillee isin keessatti barakaan argattu, isin keessatti firiin godhattu, isinirraa illee achi firiin godhattu waan ta'eef naamusa amantaa Islaamaa akka hordoftanii kabajjan dhaamsi kiyya tokko kana. Inni lammaffaadha. Wal jidduudhatti obboleeyyan wal hordofuu fi wal toohachuu. Yeroon tun ni dabarti waan ta'eef yeroon har'aan tani isin laaftutti ilaaltan tun horiidhaan hin bitamtu. Horiin ammoo yeroodhaan ni bitama. Horiin yeroodhaan ni bitama. Yeroon ammoo horiidhaan bitamuu hin dandeessu waan ta'eef jecha yeroo tana akkan israafne qaceelfama amiira keessanii kan majlisaa, qaceelfama sheekha keenyaa fudhattanii yeroo teessanitti fayyadamuudhaan wal jidduudhatti haala nageenya keessoo keessaniitii fi nageenya gandaa, nageenya biyyattiillee eeguudhaan baruu fi barsiisuu kana bifa firiidhaatti akka itti tarkaanfachiiftan isiniif hawwa, isinoo hagam takka kana narraa fudhattaniin isiniin ja'a. Ni beeytanii miti hoggaan akkana ji'u kana. Waan gaggaarii ifiin jaalannullee Rabbi isaaniif haa kannu. Kakanneefillee Rabbi irratti haa jabeessu. Kanaaf obboleeyyan keenya mootummaa kana wanni akkana jennuuf waan biraatii miti. Amantiin wajji haa dalaguu irraan barbaannu. Carraa amantii dalagachuu kaanfachiifnu hoggu takka sagalee takbiirtaatiin na dhageessisaa. Kan kanarraa hafe eegaan mootummaa galatoonfadhee boodatti hawaasa keenya ka hawaasni akka isaa duniyaa tanarratti hin argamne. Duniyaa tanarratti isiniin jechuu jira. Biitti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hedduu faarse. Iimaanni Yamaniidha je'ee, hikmaallee Yamaniidha je'ee, biitii ergamaan Rabbii waa'ee amantaa Islaamaa keessatti hedduu faarse biyya Yamaniidhaati. Hoggaanii fi biyya Yamanii tana dhaynee agarru nuti gaaf tokko miilaan keessa baanullee biitii Yamanii tan akkasi faarfamte sanilleen tana gahuu dhabuudhaa siidhaati garre. Ta ummata keenyaa tana gahuu dhabuudhaa siidhaati garre. Nutilleen hunoo Yamanuma keessa jirraa, qilleensi asii fi lafti teen waliin Yamaniidha. Inumaa'uu hadiisni ergamaan Rabbii akkas juusan nu baanaa jaa sheeni. Nuuhu baanaa jaa bar. Kanaaf jara keenya kanaafuu ummanni biddeena namaa kanne ilmaan isaa agabsee xullaaba ilmiidhaa nyaachisu. Ummanni lafa namaa kannee manarra namaa jaaree intala fi namaa kannee nama fuusisee nama qubsiisu diin kanaaf jecha. Ummanni ooyruu isaarraa odoo irra kutteen taane ooyruu isaarraa namaa kutee namaa dalagee namaa akaafee callaarraa namaa naqu diin kanaaf jecha. Ummanni ta kiishaa callaa kiisha seente namaa kannee callaa boolla seente namaa saffaree diin kana baruu fi barsiisuu irratti nama cinaa dhaabbatu duniyaa tanarra inuma hin jiru, takkittii tana jala muraa beekaa. Ummata akkanaa kana jazaan isaanii maal jettaniin isin? Jazaan isaanii Jannatul Firdoosi. Ollaa ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam qubachuudha. Duniyaa tanarratti hoo maal jettaniin? Beelaa fi dheebuu Rabbi isaanirraa haa qabu jaaha. Waan isaan cunqursuu fi waan isaan dhiibu Rabbi irraa haa qabu jaaha. Caamaa fi caamsaallee Rabbi irraa haa qabu jaaha. Daaneyoodhaa fi akka maleellee Rabbi isaanirraa haa qabu jaaha. Qabeenya isaanii Rabbiin ol haa kaasuuf jaaha. Lafa isaanii irratti umrii Rabbi isaan haa dheeressu jaaha. Carraa harkataa bal'aa Rabbi isaaniif haa kennu jaaha. Ummata keenya kana ummata akkaan jaalannu, yaa hawaasa keenya. Wallaahi, Rabbiif jecha isin jaalanna, diin kana isin kabajuudhaa fi jaalachuudhaaf jecha isin jaalanna. Yaa ummata nuti Rabbiif jecha jaalannu, Rabbiin isin haa jaalatu. Kanaaf obboleeyyan keenya, dhaamsi nuti hawaasaaf qabnu, akkuma ammaan durattu odoo namni isinitti hin himin diin kana jaalattanii qabattanitti da'awaa ergamaa Rabbii qeebaltanii, ammallee dargaggeessi keenyaa fi shamarran keenya akkaataa abbootii teessanii san odooniif hin maysine diin kana akka qabdanii itti fufsiiftan dhaamsa keenyaa takbiirtaadhaan nu dhageessisaa. Dhaamsi kiyya kan irraa maayyiidha. Dhaamsi kiyya kan irraa maayyii kan hin bira kutuu hin dandeenye. Garii xullaabaatii fi garii sheekkotiidha. Warreen maqaa adda addaa baafatee, maqaa adda addaatiin hawaasa keenya burjaajeesse, ummata keenya ka diinitti amanuu malee diin kanarraa illee hubannaan qabne jeequu barbaadu. Manni marii dhimma Islaamaa, manni marii dhimma Islaamaa qaba isaaniif hin qabu. Qaba isaaniif hin qabu ummata akkanaatiif. Xullaaba keessaa warreen wanni akkasii isa bira jirtus, ammaan tana huccuu teetirraa if dhadhahi, sin baastu waan ta'eef jecha. Manni marii kun hoggaanii fi akkanan laaltuu fi yaaddu laafaa yoo si fakkaatellee, kan naman quunee fi naman tuune yoo si fakkaatellee, fakkeenyi isaa akka bishaaniitii, bishaan oduma lallaafuuti jajjabaa hunda, dhagaa fi muka hunda, gaara hunda odoonii fi atin agarre yaasee si garsiisa. Manni mariitis akkasi. Manni mariitis akkasi. Kanaaf qashaashillee, keessattuu aanaa Kombolchaa kana keessatti ulamaa irraa achi fottoyxee, ulamaa irraa baratte miilaan irra deemuu barbaaddu. Gonkumattuu obsa akkasiisan isaaniif qabaachuu hin dandeenyu. Qaceelee qaceelee keessa deebi'ee, qaceelee ulamaa keessa deebi'uu dantaa isaati. Ulamaa keessa deebi'uu baannaan yayyiin re'ee irraa tam nyaatti, jara keenya? Tanuma kophaa deemtu nyaatti jechuudha. Kanaaf nuti warra maqaa addaa baafate akka waan aqiidaa kophaa qabuutti, akka waan adeemsa haaraya fidateetti ummata humaan beeyne irratti if ol fufuudhe dhageeyamtii barbaaduudhaaf, yoo kanaan maqaa argatuu barbaaduudhaaf, nama waan haaraya fide fakkaatee ummata keenya burjaajeessaa jiru kana tarkaanfii isaan maltu irratti ni fudhanna. Isin ammoo warri akkas ilaalcha akkasii qabdan, an xullaaba sheeka keenyaa keessa warri akka ilaalcha akkasii qabu ni jira hin yaadu, gin ammoo dubbiin darasaadhaa tuni hin beekamtu waan ta'eef, warri ilaalcha akkasii qabdan yeroodhaan firraa dhadhawaadhaan isiniin jechuu barbaada. Kanaaf ulamaa'onni keenya abdiin murinaa, kutannoodhaan da'awaa duraan geggeessu jirtan, barnoota duraan barsiisu jirtan itti fufaa. Manni marii keenya kan aanaa Kombolchaatii fi araddoota aanaa Kombolchaa keessatti argamtan, namni olaantummaadhaan amantii tana hogganu itti gaafatamoo isinii qaba waan ta'eef jecha, qashaashillee balaadhaa tan diin fakkaattee diin keessa deemtee diin kana keessatti adoobaa uumuu barbaaddu tana halkanii guyyaa odooniif hin kennineef, amma akka keessaa luqqaaftan, akka rifeensa qooshaa keessaa luqqaafamutti akka keessaa luqqaaftanii gara qaama dhimmi ilaalchisuutiif dabarsitan kabajaadhaan isin akeekkachiifna, isinii dhaamuu qofa odooniif hin ta'in. Kanaaf obboleeyyan kiyya, hoggantoota mootummaa keenyaan wanni niin jiru, warri araddaa tanaatis ta'e warri aanaa Kombolchaa, baay'ee galatoomaa, ulfaadhaa. Akkuma ulamaa'ota keenya finnuu qabdanitti, namni isin fiq qabdan diini waan ta'eef jecha, mana marii dhimma Islaamaa akkuma duraanuu fiq qabdanii deemaanii jirtanitti. Waliin deemaa jirtanitti ammallee hiriiruun jidduu keessanii jabaate, mana marii keenyaa beeytanii nuu kabajjanii, sadarkaa araddaarraan hamma aanaadhaatti rakkoo amantaa keessa jirtu isaanii wajjiin mari'achaadhaa waliin furmaata kannaafi diin kana akka nuuf tajaajiltan dhaamsa isinit dhaammachuu barbaannaa. Abbaan araddaa keenya reefuun tana asirratti duraanuun dhaamsa keessan fudhadhee nuun jee. Akka waan amma dhaamsa keenya kana quba qabuutti ammallee irra deebi'ee dhaamsa keenya nuuf fudhattaami. Abbaa araddaa, umrii Rabbi si dheeressee ol si haa fuudhu. Imala gara harmeedhaa geggeessuudhaafi asitti gad dhufe malee duraa sadarkaa aanaarra jiranii beeytanii miti. Imalli gara harmeedhaa kun imala laafaadhaa miti. Nutilleen imala gara harmeedhaa saniif jecha ganaallee iddoo majliisaa ilmiidhaatii fi iddoo halaqaadhaatii fi iddoo barnoota amantaadhaa kan nama lama wal bira kaayee taa'ee qaraasisullee imalli keenya gara si jenneeti jira nutis akka majliisaatti. Imalli keenya gara si jenneeti jirra. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa, dhaamsi keenya kanumaani walii galchinaa. Nuuf ulfaadhaa, nuu kabajamaa. Kheyriin isinitti haa galtu yaa warra Kombolchaa, yaa warra Fal'aanaa, yaa warra Araddaa, yaa warra Araddaa Burqaa Nagayaa. Akka maqaa keessanii kanatti Rabbiin nagaya isin haa burqisiisu. Ta qabdan keessatti umrii isin haa dheeressu. Tan qabne Rabbi isin haa fidu. Ulamaa teenya irratti illee yaada dhedheeradhee dhiifama. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. تكبير. Hayya, inshallah durotaa mana marii dhimma islaamaa godina Harargee Bahaa kabajamoo Sheekh Ibrahim guddifnee galatoonfannaa. Jazaa isaanii Rabbi nu haa kafalu. Dhaamsa jabaa fi ijoo isinii dhaaman hundaafuu dhaamanii, dhaamsa isaanii ni qeeballa moo hin qeeballu? Warri dhaamsa isaanii kana qeeballee hojii jijjiirra jettu. الله أكبر. تكبير. الله أكبر. Hayya, inshallah sagantaa kanatti aansuudhaan ammas akkuma itti fufetti jira. Kabajamoo sheekha keenya Sheekh Abdulatiif Mattaan gama waltajjiitittis ni afeerra. Takbiirtaa owwituudhaan naaf simattan. فليتفضل مشكورا. الله أكبر. الله أكبر. Maaya City takkaa'uu Sheekh Abdulatiif Haramaaya. الله أكبر. تكبير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ummata keenya ka barattoota, ka xiqqaadhaa, ka guddaa, ka hawwanii, ka shamarranii, ka sheekanii, ka keessummootaa hundinuu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga jiraattan, baga Rabbii yeroo tanaaniis isin gaye. الحمد لله رب العالمين. Maaliifin kana jee seetan? Biitti tun asiin dura kanan turre. Asiin dura rakkoo ajaa'ibaa ture. Amantiidhaaf rakkachuudhaa ture. Amantumatee tana bareedumina siidhaa ol fudhattee haasawuu sodaachuudhaatu ture. Arra alhamdulillah san bira kunneet mana marii muslimaa ka islaamaaf caayaa ta'u, ka yoo rakkate majlifni rakkoo tanaan na jira je'ee itti himatu kana hunda akka gaaritti, akka bareedutti nu hundeeffamee, akka nuti qalbii irraa nu buqqa'utti nu hundeeffamee, arra gaaddisa kana jala jirra. الحمد لله رب العالمين. Yaa jara keenya, namni gari ormi keenya hoggaa himu, harree yoo faayalleetti itti hidhan daara'an gangalattii jaan. Faayaan narra jiraa quban qabdu. Nageenyi nuti arra qabnu kun, mootummaan arra nuti teenya, mootummaa teenya tamana hunda nuu seentee nuti hooggannu tun, waan isiidhaaf jecha nuti qabannee kabanyee jecha hamaa afaanii nu bahu, dalagaa hamtuu nurraa deemtu, waan tokkummaa teenya. Diin irra tokko tahuu keenya waan facaasu tan isii jecha firraa eeynu. Obboleeyyan kiyya, faaya arra nuti deemmannuun kana. Faayni duraa maali? Kalimaan laa ilaaha illallaahu jechuudha arra dur nama tokko tokko qofaaf beeka. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha jechuun laa rabba illallaahutti hiikan. Laa khaaliqa illallah, laa murabbii illallah kanatti hiikuu turan. Arra Tana hunda bira kunnee edaa tun hiikkaa si'iitii miti jennee hiikkaa si'ii haqiiqaadhaa san barannee laa ma'buuda bihaqqin illallaahu jechuu kana barannee har'aan tana haawwan keenya hunda barsiisaadhaa jirra. Tuni waan jabdu tarkaanfii ajaa'ibaati. Toohiida wa isin hundi warra toohiidaati, warra toohiida lafa gad dhaabu, warra shirkiin Shirkii akka jecha babbareedaa Rabbiin je'een itti darbatee shirkii baysaadhaa jiru. Shirkiin isin garraan baynaan namuuf itti lacceelloodha, karaa garagaraatiin dhagaa nutti haraadha jirti jechuudha. Tanaaf obboleeyyan kiyya, wanni barbaachisu namni biyti abbaa qabu duraa baddii jaan. Namni biyti duraa baddu isin kana. Biyti tun biyya toohiinni firiin toohiidaa keessaan ol magartee deemtee deemtee eessa dhayxe? Haawwan ibidda hunda bira dhayxee har'a haawwan keenya waan feete yoo itti himte namni si jalaa dhaga'u hin jiru. Toohiinni deemee sadarkaa kana ga'e urgaawee biyya biraatti illee urgaawee namni tokko Gujii Gujiidhaa akka jee gaaf tokko Gujii tana guyyaa tokko dhaqee akkana jee, amantii urgooytuu nuti amantii baha Itoophiyaadhaa biyya Harargee ja'amtuu san feenaa san malee ta biraan amannuu ja'an. Waaqeeffataa bar. Allahu akbar. San maleen amannuu ja'an. Tanaaf dhaamsi isaaniitiin nu quba qabaadhaa. Dhaaba 93 nu keessa jira kan kiristaanomsuu dhufe. San hunda dinneeti isin eeggachuudha jirra. Nu quba qabaadhaa, dhaamsa kana ummata keessaniin nuu gayaa ja'aniiti isinittillee gabaa ni dhageessaniimi. Tanaaf ummanni kasii isa eeggatu. Diin kanarra tokko tahuudhaatu barbaachisa. Bar tokkummaa nuti itti yaamnu tun tokkummaa alal kitaabi wa sunnaa. Tokkummaa hadiisaa fi Qur'aanaan tokko taanu kana kan itti yaamnu malee namni gari maanii faffaca'ee maan jiraannee biyya tokko taate tana diiguu qabnaaya. Diiguu qabnaa, nam lama mataa wali qabachuun qabu kaju'uutu jira. Kakkanaa kana hunda eenyuuf biyyarraa if eega? Abbaa biyya qabu ofirraa eega. Obboleeyyan kiyya, takkaa maqaan hin sobamne nuti. Maqaadhaan biitti teenya takkaan sobamne. Odoo maqaan sobamne biyya tanarra hin jiraannu, duruuti xilaanni biyya tana fudhate. Maqaan hin sobamnu. Maqaan nama sobuun karaa qaroomina gaafa dur sheeyxaanni irra deeme. Sheeyxaanni bar Nabi Aadam ni'imaa irraa darbuu feenaan wayi fagoo deeme, asumaa maquma qofa jijjiire. Shajaratul isyaan kan Rabbiin je'eeni muka kanatti hin dhiyaatinaa je'een, inni maali jijjiire? Mukni shajaratul isyaanii barsina. Shajaratul khuldiya. Eessa waa dhaqe? Bar achi hin fagaanne, kanuma jijjiireef. Asumaani Nabi Aadam asuma sobe. Dubbiin achirraa kaate sun hanga har'aatti biyya tana yoo dhaquu feene maqaa maal jijjiirraafi dalagamaa jirti beeka. Zamana dargiidhaa keessatti akkamitti ummata kana amantii tana harkaa keessa seennee laaffifna jedhaniiti maal jijjiiraniif? Mana Qur'aanaa ja'aniiti mana barnootaa keenya kana mana barnootaa mana Qur'aanaa jijjiiran. Qur'aana jechuun afaan Arabaati. Keessatti wanni baratamu afaan Oromoo haa ta'u, Amaaraffaa haa ta'u, kana nu dhiibuudhaaf jecha dhiibbaarraa takka wanni sun. Maqaa nuu jijjiiran. Wanni sun fagoo hin deemnee ni hafte alhamdulillah. Arrallee akkasuma maqaa kulliin nama maqaa tokko himatu irra hin deebu. Sheeyni reefuu Rabbiin maqaa nuu baase nuti maqaa Rabbi irra hin beeynuu jedhanii dubbatan. Akkasumatti kulliin nama salafaan if yaamuu leeysa bisalafii. Akkana. Akkumaan juutteen maqaa jijjiiruun bishaan kana asitti bishaan farshoo asin naqee bishaan yoon jeebe bishaan ni ta'a hin ta'u. Tanaaf obboleeyyan kiyya bitti teenya maqaan hin sobamtu maqaa jijjiiruun Dhandhaarraa jijjiiruun danfan mi'eessitu kana beekanii tanaaf barattoota keenya nuu jabaadhaa gad hubadhaa maaliif hundinuu kajeela hoo biyya san dhayneeti siyaasaa diin fakkeessinaa je'ee maa nu kajeela siyaasaan arabaa asitti yoo diin nu taate biyya hin jirru jechuu bar nuti hin jirru jechuu sheek bar biyyi tun sheekan hedduudha qabdi. Nama tokko akka jedhe namni biyya Itoophiyaadhaa dhaqe yoo sheekkaniin wal tahe malee lafee duudaatiin capheeti lafatti hafaa jedhe. Nama meeqaan lafee duudaatiin caphe? Afaan Arabaa dubbatee as dhufee asitti waa haasawee akkana akkana amantii tana fassaarii quraanaa itti jallifna jedhee lafee duudaatiin caphee asitti hafee waan galuun dhabe. Ar'allee tanaa miti ta tana booda dhuftuus firaqni tana booda dhuftuun lafeen duydaatiin cabxeetuma lafatti hafti. Firaqaatii si beeynee ni jennaan imoo hin jennuun? Ni jennaaniimi? Bariyyuma tanaafi xiqqo wallaalaa orma kana jire jechuudhaafi hundi dhufee nurratti miila dhiqata hin dhageenyu. Ulamaa'ii teenya jala deemnaa. Namni biyya balleessuu deemu, ka mana diiguudhaa deemu dura maalitti eegala? Dhaaba diigaa? Dhaabaa miti. Utubaadhaan eegala. Utuba diigaa bar. Utuba jiisa mana jalaa manni ifiifuu gachiisa. Hogguu biyya takka seenan sheekkan arrabsuudhaan jalqabuun sheekkan utubaa amantiidhaa ka biyya tanaati. Kanaan jalqabuun biyya tana balleessuu. Biyti teenya arra wanni itti haajamtu warri amantiidhaa diin irra tokko tahee wajjiin deemutti haajamti. Kalimaa laa ilaaha illallaahuudhaa irra tokko tahee wajjiin deemutti haajamti. Kalimaan laa ilaaha illallaahuudhaa tan Rabbiin jara ahlul kitaabiinuu ta'aalow ilaa kalimatin sawaa'in beeynanaa wa beeynakum. Caayaan kun bakka toohidaa tanatti kunoo asin wal tahaa je'etti yaamu san. Maaliif islaamni irra wal ta'uu dadhaba? Islaamni nama tartiiba hin qabnee seene waan tartiiba hin qabneetu deema. Waan daliila bar nuti amantiin teenya miizaana qabdii ni beektani. Nama gaafachuu amantii facaatuun hin deemnu bar. Bar nuti alal kitaabi wa sunna alaa fahmi salafi saalih. Laal Nuti salafu saalih jala deemna jenne malee hizbii salafiyyaa jala deemna hin jennu. Hin dhageessani? Aman miizaana amantii tana laal qabadha. Alal kitaabi wa sunnaa alaa fahmi salafi saalih. Hadiisaa fi quraana irra deemna. Namni waan takka fide hadiisaa fi quraana akka salaftoonni nuun duraa irratti deemanitti akka isaan fassaran, akka isaan itti dalagan akkasitti nutti hin dhufuudha qaba malee Yoo Qur'aana tokko fassare eenyuu si dura akka fassare? Yoo dalagaa takka fide eenyuu si dura akkana jee? Qur'aanaa fi hadiisaa fi fahmii akkatti isaan Qur'aana san fahaman akkaataa kana irratti jala deemna malee nama karaa hin beekne ka ija abeennasoon itti jirtu achi kufu achi kufuumi. Biyyi teenya biyya ulamaa'ii hedduu qabdu ulamaa'ii teenya Rabbi umrii nu haa dhedheereysu. Sheekha keenyaas umrii nu haa dheereysu. Sheekh Aliyyi Rabbi umrii nu haa dheeressu. Rabbiin gartee laan qoree hunda Rabbiin haa xaragu. Biyya teenya biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Biyya diin irra tokko taatee wajjin deemtu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Waan biyya facaafna je'ee deemu Rabbi isii haa facaasu. Dhabama Rabbi isii haa godhu. Maqaan diin biyyan facaasu, diin addaan naman baasu, diin nama wali qaba. Madiinaa keessan ni yaadattan. Bar amantii irratti ormi duraan wal lolu wal tahe. Tanaaf nama mirgan laalle, ka bitaan laalle, ka if duran laalle. Kanaatu waan hin jirre kophuun deemee ulamaa'ii arrabsee. Biyya tanarraa an kophu bahee maqaa kophuu fudhadhaa ja'a. Rabbi sanillee haa qaceelchu. Saniifuu barattoota keenya nu jabaadhaan ja'a. Akkuma dur barsiisu jirtanitti haawwan keenyaas nu barsiisa. Abboowwan keenyaa nu barsiisa. Maaddaan haraashiidhaa tan sheeyni keenya Rabbi rahmata haa godhuufi nu keessa dhiisee kute akkaan nu keessatti haa jabaattu. Galatoomaa, isin hundinuu galatoomaa. Keessaahuu ummanni mootummaadhaa ka eegumsa kana tolchee akkan mareefu ja'ani diin kana akkaan bira dhaabbanna ja'an kana Rabbiin hamtuu isaanirraa haa qabu, galata guddaa isaanii haa galchu. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hayya inshallah sheekha keenya umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu. Dhaamsa jabaa nu dhaamanii umrii isaanii Rabbi nu keessatti haa tursiisu. Ulamaan ija biyyaatii Rabbi nu haa tiisu. Hayya ammaa sagantaa oowwii waan isinit jiruuf isinitti hin dheeressu, wal jalaan isinii ofa. Kanatti aansuudhaan ammaas kabajamoo Sheekha keenyaa jaalatamaa fi kabajamaa Sheekh Jamaal Aliyyii gama waltajjiititti isinii afeerra. Takbiirtaa oowwituudhaan nuuf simattan. Falyatafaddal mashkuuran wa maajuura. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ilmiinii Sheekha diinii fi duniyaanis Abdurrahmaan bin Awfii zamanaati akkam jettan? Allahu Akbar!